ijoolleen tuni ilmaan sooressa Jaaraa Abbaa Gadaati. Rabbi rahmata haa godhu isaanii fi ijoolleen tunis haftee isaati. Bakka jiranitti Rabbi dhagayetti haa ta'u. Caffeen waan tokko kaasee ture. Ijoolleen tun ijoollee sooressa Jaaraa Abbaa Gadaa waan ta'aniif ijoolleen tun gama miidiyaa kana as baatee hawaasni illeen isaan kana wajjin haa wal baruu waan jedhamu takka kaase. Egaa Yaman irraa gama biyya baqaa biyya Awurooppaadhaa eega dhufan waan bubbulanii turaniif achi buutee isaanii hin agarree Awurooppaa seenanii jechuudha dhageenyee jee asirratti isaa yaada kana ta'e komentiin namootani ijoolleen tun Oromoo hin jaalattu waan jaamaati arke komentiilee tokko tokko. Asirratti ijoolleen Oromoo hin jaalattu jechuun ni ulfaata afaaniif. Namni tokko nama hin jaalatu jechuudhaaf sababni jiraachuudha qaba. Wanni jiru asirratti haati isaan dhalte isaan guddiste tun haadha akkami? Haati tun lama beekaa. Haati tun lama takka tan isaan kana ji'a 9 garatti deemtee harma kan ta'e fi guddistee asiin geesse haadha isaaniiti. Haadha haqaa haadha dhugaa sani. Tun ammoo haadha biddeenaa jedhaniin hirkattu gartanii haadha biddeenaa haadha lammadaatii jennaan san. Amma gaa keessa haati biddeenaa tunis ta dhugaa saniin akka haadhaa sanitti bikka haadhaa san buutee yoo haati dhugaadhaa san amrii irraa taate bikka haadhaa san buutee ijoollee tana afaan Oromoodhaa barsiistee akka isaan afaan Oromoo kana baratanii akka isaan guddatan akka kophaallee tahan hawaasa isaaniitti wajji wal baran namaan illee wal hin dhabne. Kana irratti yoo guddiste ijoolleen tun yoomuu taanaan namatti dhihaattee namanni dubbisti haadha dhaltillee taatu. Asirratti ilma namaa ta'ee kan hin dagamne hin jiru. Bakka ijoollee kanarratti dhalaantu walirra jabduudha waan taateef yookaan haalli jireenya namaaf mijachuu dhabuutu jira. Yookaan namni tokko kan ilmaan kanarrattu ganyaa ta'ee jiraatu jira. Yookaan ilmaan kanarrattu ba'aa ta'ee jiraatu. Kana jechuun akka afaan biyya baqaa biyya guddatte kanarratti immoo era guddaa hawaasni keenya hawaasni Oromoodhaa ilmaan ifii kana afaan Oromoo barsiifachuu irratti xiqqishoo ifduuba hafoodha. Ifiifuu ilmaan isaanii kanarratti baqattummaa isaanii kana erkisaniiti ilmaan isaanii kanarraa afaan baratan afaan warra afaan biyya silaa jiranii san jechuu hiyyaa beekaa. Afaan biyya silaa jiranii san baratan. Maaliif ijoolleen tuni ijoolleedha waan taateef afaan isaaniif laafaadha waan ta'eef afaan kana yeroo takka keessatti dhuganii deeman jechuudha. Kanammoo hogga isaa waliin haasawan haatinis jala teessee dhageeffatti hibaratti irraa gartee haati shaaxirri immoo afaan televizyiina irraa barattiisi hanga tokkollee isaanirraa illee ni barattiisi ammoo afaan isiidhaa afaan ittiin guddatte ittiin dhalatte kasilaa hawaasni isiidhaa haasa'u ni barsiifatti ilmaan isiidhaa aadaadhaaf immoo hundaa'u jechuudha. Asirratti gaa ilmaan kana haati isaanii hangam takka jabduudha waan jaamaa nama itti dhaqeegaa itti dhihaateetiitu murteessuu danda'a malee waan komentiidhaan ijoolleen tuni nama hin jaalattu Oromoo hin jaalattu jedhanii murteessanii miti.
xabi'aan nama tokko callistuu haadhaa jira ijoolleen takka callistuu gartanii tan akkasiiti jira ta'ee namni itti dhiyaatee nama dubbise malee nama dubbisnee jira amma namni keenya lafarraa ka'eetuma abaloon kun bara akkanaa nama hin fedhu nama hin jaalatu jee murteessee jechuudha ta'ee biisaatii itti dhaga'ee hin dubbisne beekaa dura odoo waa takka hin murteessine nama dhaqaatti nama dubbisaa achi booda haala namni sun keessa jiru badha gartanii akkas godha malee ati ilmi namaa wani akkamatti nama jibba jechuudhaaf hedduu ulfaataadha akkamitti akkanatti akka afaan keessan kun isin hafallatee waan akkanaa kana jettanii namaaf hin galu itti dhiyaadhaati yaalii godha achi booda nama sanirraa bara achi booda waa jechuu dandeessan jechuudha kanaaf amma ijoolleen tun oromoo hin feetu jechuun waan hin taane cubbuudhaarra keessan jechuudha amma ijoollee kanarra kanaaf ijoolleen as jirti yoo nama isiidhatti dhiyaatullee barbaadan Jaafar Alii qunnamuu dandeessan Jaafar Alii faa qunnama Yaasiin Ooroollee qunnama gartanii akkasii yaada kana caffeedhaatiitu haaseenanis yaada irratti haasee waan ta'eef tanaan qabaa wal biraan ga'a